Irreecha kana mee akkamitti ilaalta? Baay'ee galatoomii. Ija afuriin ilaala kan jenne malee. Baay'ee galatoomii dura dursee irreechi kun guyyaa irraatiin nu ga'uu isaatiin waaqa uumaa ganamaa waaqa ajjeesee hin baqanne waaqa salgan booranaan galatoomfadha. Ittiin aansuudhaanii dhaamsan qaba. Dhaamsin qabu uummata Oromoo mootummaa gita bittaa hamaa kana keessaa Waaqayyo waggaa dhufu kanatti jechuudha. Waggaa kanatti bilisa nu haa baasu. Meeshaan waaqa koottini kadhaa koo waaqa koottini kadhaa koo dabarfadha. Jabaadhaa jajjabaadhaa immoo jedha. Jabaadhaa jajjabaadhaa. Uummanni Oromoo hamileen isin hin bu'ini. Yeroon kun yeroo ishee xumuraatii gabrummaan kana uummata Oromoo irraa deemuuf deemti. Teessumni isaa tokkoon jal'atee jira. Warri lafa jirtanis jabaadhaa. Warri magaalaa jirtanii qeerroonis jajjabaadhaa. Isiniin jedha na of galchaa ulfaadhaa galatoomaan isiniin jedha. Baay'ee ulfaadhaa horaa bulaa. Irreecha kana akkamitti ilaalte? Irreechi siif maali? Mee walumaa gala gabaabsiiti waan irreechaa kanarra waa jedhi. Ofirraa si ofuutee rakkoon qabu. Yuutuubii gubbaan godha. Umar Kinanga galatoomi karre irreechi saafuuf safeeffata Oromooti. Aadaa Oromooti. Uummata Oromoo biyya ambaa fi biyya keessa Oromiyaa keessa jiranii qeerroo karree abbootii fawwaniin baga bacaqii gannaa baatanii booqaa birraa qaqqabdanii jechuun barbaada. Barri kun bara gammachuu bara bilisummaa fi bara badhaadhina nuufaa ta'uu jedha. Ergaa biraa ergaa biraa haalli siyaasa biyya keenyaa maal fakkaata? Maalitti jira? Amma garamitti waan adeemaa jiru sitti fakkaata? Hayyeegaa akkuma beekamu hayyu dureen adda bilisummaa Oromoo fi Dr. Mararaa dura taa'an Kongireesii Federaalistii Oromoo mootummaa ce'umsaa Oromiyaa akka ijaaramu hayyoota Oromoo fi uummata Oromoof labsanii waan jiraniif uummanni Oromoo sanaaf akka qophaa'uu qabu aammachuu barbaannaa jechuudha. Tole gaaffiif deebii gabaabaa wajjin gooneef galatoomii dhaamsi qabdu dhumarratti yoo jiraate qeerroof qarree fi akkasumas woboodhaafis uummata Oromoo hundaa. Hayyee uummanni Oromoo qeerroo fi qarreen haga bilisummaatti qabsoo isaanii cimsanii itti fufuu qabu. Waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbachuu qabu. Waraana bilisummaa Oromoonis baga bara haaraa bara irreechi kun irreecha nagaa fi bilisummaa isiniif haa ta'u jedhaanii. Ayyee baay'ee guddaa galatoomna. Ayyee. Tole kabajamtootaa fi daawwattoota yeroo ammaatti kun irreechi DCdhaa bifa kanaan kan bara 2020dha akkasitti geggeeffamaa jira. Qeerroon dhiichisaa. Solegaa amma fuulduratti namoota adda addaadha amma kunoo bareedduun Oromoo tokko as nu fuuldura jirti. Yeroo hedduu sooshaal miidiyaa irratti hin argitu. Maqaa kee nu ibsi. Maqaan kiyya Biiftuu Xulaati. Warra Xulaa Duubeeti. Warra Xulaa Duubee jechuun warra gootawwan Oromoo Gujii Magarsite keessaa warra guddaa warra hangafaati jechuudha. Tole baga nagaan dhuftee baga irreecha geesse. Walumaanuu baga gennee guyyaa irreechin reheenyaa baga geessanii jedha. Tole mee walumaa gala irreecha har'aa kana ati eessarraa dhufte? Ani Minnesota irraa dhufee DC jira. Baay'ee bareeda ummatiileen akka malee baay'atee walitti dhufnee akka malee bareeda. Beeka Minnesotaatti yeroo kaan kabajaniif kaasii maal fakkaata? Kanaatti guddaadhe. Kanaatti guddaa. Namni cuftuun walitti baay'ee dansaa akka malee dansaa. Tole haalli Oromoon amma keessa jirtu kana akkamitti ibsita? Haala Oromootti jirtu rakkoo uummanni keenya biyya keessa jiru akkamitti ilaalta? Waan nama gaddisiisaati uummatiin keenya isaa kanaatti utuu jira miidhamuu jira.
mammoo rabbumaa jira rabbumaa kadhannaa waan ummatiin keenya barbaachuuf bir dhaabannaa waan hundumaafu wanni biraan hin jiru barbaade woboo haa jabeessinu akkasuma jiru barbaada. Maal jettee irra deebi? Woboo haa jabeessinu. Woboon siif maal keeti? Woboon waan hunda woboon uummata Oromoo fi dhaabbattee lubbuu kennuu fi qophooftee jirti. Haa ta'u gaaffiif deebii gabaabaan haalaatteef galata guddaa qabdaa. Gama yuutuubii koorra yoo deemtee sabiskiraayib gootee kanas achumaan argatta. Uummatallee beeksisii fayyaa ta'e ani weellisaa keessan Addisuu Karrayyuuti. Galatoomii. Yoyyaa Oromoo yeroo ammaatti irreechi bifa kanaan kabajamaa jira. Waashingtan DC'tti namoota adda addaa gaaffiif deebiidhaan qabadhee isinii dhiyaadhaa kunoo qeerroo Oromoo tokkolleen fuuldura jira. Of beeksisiitii mee har'a eessaa asitti argamte? Yoo fuula yoo ifa gootes bareedaadhaa fayyaa ta'e. Tole maqaan koo Ayyaanaa Eebbisaanaan jedhanii asii kunoo har'a ayyaana irreechaa Waashingtan DC akka waliigalaatti kabajama. Ayyaana eessarraa dhufte? Ani DC man jiraadha. DC jiraatta ayyee. Baga nagaan dhufte baga irreecha geesse. Eeshi baga waliin geenye uffadhaa. Tole mee irreecha har'aa akkamitti ilaalta? Baay'ee namatti toludha. Uummatillee baay'eedha. Seeraan kan kabajame baay'ee uummati keenya aadaa uffata isaa miidhagee lafa kanatti ol ga'ee jira. Oromoon addanatti baay'ee urgaa Oromummaani. Kanaaf baay'ee jaalladhee baay'ee gammadeera ulfaadha. Tole kaleessa hiriira gubbaatti si argeera. Hiriirri kaleessa akkamitti tolee? Mee haala uummanni keenya waliigalaan keessa jiru maal fakkaata? Haalli uummati keenyas jiru baay'ee nama gammachiisa. Tokkummaan jiru. Baay'ee namoonni keenya sagalee uummata keenyaa ta'aa jiru. Biyya yoo ilaalle dhuguma akkuma jiru uummati keenya ukkaanfamee jira. Kaleessa akka waliigalaatti asitti hiriira guddaatu ture. Kaleessa dheengadda jechuudha. Baay'ee sagalee keenya illee akka dhageessifannuu fi baay'ee nu gargaaree uummati keenyi tokkummaadhaan yaa'ee yaada isaa ibsateera jechuudha. Baay'ee nutti toleera kaleessas baay'ee gammada. Mee qeerroo fi qarreef akkasumas woboodhaa fi dhaamsa dhaamtu dhumarratti? Ani uummata Oromoo bakka waliigalaatti waan inni dhaamu woboo akka jabeeffatu barbaada. Jechuun iccitii dhossaa maanii? Dhossaan hin jirtu jedhi rakkoon qabu. Iccitiidhaan jechuudha. Iccitii qabachuu qabna beektee kana jechuu barbaade. Woboo kana hidhachiisuu qabna. Uummati Oromoo biyya kana jiru isa kanarratti hojjechuutu nurra jira. Meeshaan malee homaa faladhamne isa kanaafiyyuu qarreen Oromoo akkuma kana tokkummaa keenya jabeeffannee gara fuulduraattis wanta irratti hojjechuun irratti akka hojjennu jedha. Isa kanaafi qeerroon DC biyya kana keessa jiraatan hundumti keenyi tokkummaa keenya jabeessuu tokkummaa irratti hojjechuun nurra jira. Waa'ee dhimma biyyaa kana irratti yaadnee woboo jabeeffachuun nurra jiran jedha ulfaadha. Haa ta'u ulfaadhu fayyaa ta'e gaaffiif deebii laattee fi gama yuutuubii koorra yoo deemtee sabiskiraayib gootee akkasumaan gaaffiif deebii kana argachuu dandeessa. Baay'ee galatoomii naa jiraadha. Ayyaa deeroo. Anaa dhufu akkanatti babbareeddanii qeerroon Oromoo bifa kanaan isin arguu kootti baay'ee guddaan gammada. Mee akkamati eenyu ati? Ani Obsaan jedhama. Kanan jiraadhu osuma Waashingtan DC'dha. Kanaafuu dursa baga ayyaana irreechaatiin nu ga'e jechuun barbaada. Ayyoo Obsa baga waliin geenye. Mee irreecha har'aa akkamitti ilaaltee kaleessa hiriira ture hiriira kaleessa irraa hammam gammachuu qabdaa har'oo? Baay'ee gaariidha. Hiriirri kaleessaas waan namatti tolu ture. Maaliif haala keessa jiru sana akkatti addunyaan nu beekuuf karaatti ibsannu ture. Inni irraa immoo uummata Oromoo fi isa baay'ee adda ta'ee fi baay'ee bakka guddaa kan qabudha. Uummata Oromoo keessatti irreecha jechuun maalummaa Oromooti. Kanaafuu irreecha irraa baay'ee namatti tola. Kan isa duriirraallee kan adda godhu uummanni Oromoo yerootti ajjeefamaa, yerootti hidhamaa, yerootti gidirfamaa jiru waan ta'eef ayyaana addaa ta'een ilaala. Tole namoonni hedduun biyya keessatti hiriira bifa mirqaansaa ta'een, bifa gammachiisaa ta'een akka waggaa darbeetti hin baane mootummaan itti godheeti uummanni keenya komii qabu gama miidiyaatiin argaa oolle. Asitti immoo akkuma arginu uummanni hedduminaaniyyuu biyya adda addaa jirus asitti wal ga'ee uummanni kaleessa hiriira irratti hirmaate hundinuu asirratti qooda fudhateera. Sanaaf mee walumaa galatti uummata Oromoo biyya jiraniifis ta'ee warra biyya alaa jiraniif iddoo garii jiraniif dhaamsa dhaamtuu fi akkasumas qeerroo bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoofis dhaamtu yoo qabaatte walumaa gala Oromoon akkamitti yoo deeme galma ga'uu danda'a kan jettu gabaabsiitii yaada keenyaa gumaachi fayyaa ta'e. Galatoomii walumaa galatti amma uummanni Oromoo yerootti waliin dhaabachuu qabu yerootti tokko ta'uu qabudha. Haala keessa jiru baay'ee haala ulfaataadha. Mirgi isaa dhiibamee biyya isaa irratti mirga jiraachuu dhabee mirga ayyaana irreechaallee deemee lagatti irreeffatu dhabeedha. Kanaafuu yerootti Oromoon waliin ta'ee waliin dhaabbatee yerootti waliin mirga isaa falmachuu qabuu fi
waboomoo bukkee yerootti dhaabachuu qabnudha. Waan qabnuutiin afaanii qofa otoo hin ta'in qabeenya qabnuutiin yaada qabnuutiin haala kamiiniyyuu karaa danda'ame yerootti jabeeffannuu qabnudha. Uummata Oromoof dhaamsanan hin qabu inni guddaan isa kana. Sirna gabroonfataa Abiyyiin jecha tokkoon ibsi yoo siin jedhan maal jettu? Sirna nama nyaatu. Sirna nama nyaata fayyaa ta'e. Galatoom. Talagaa kabajamtootaa fi daawwattoota YouTube kootii yeroo ammaatti namoota adda addaadhaan qabadhee isiniif dhiyaadha. Shamarran Oromoo akka kanatti faayamanii aadaa isaaniin bareedanii miidhaganii irreecha kabajuu dhufan kanaa wajjin gaaffiif deebii gabaabaa isaan lamaa wajji goona. Duraan dursee gama YouTube koo gubbaatti yaada kana kaa'uutiin fedha. Akkanatti faayamtanii akkanatti bareedanii bakka kanatti argamuu keessaniif galata guddaa Oromoo irraa qabdu. Baay'ee isinirraa bareeda. Tole irreechi isiniif maali? Irreechi nuufi irree Oromooti. Aadaa keenya gabbisuu qabna. Irreechi Oromoodhaaf irree Oromooti. Kalatti deemu. Ayyeesiif irreechi maali? Irreechi jechuun anaaf tokkummaadha. Waliin dhufuudha. Wal barachuudha. Aadaa keenya mul'isuudha jechuudha. Aadaa keenya mul'isuudha. Bakka tokkummaatti walitti qabamnu jechuudha. Tole mee walumaa gala kaleessa illee hiriira gubbaa wadiin oollee bakka hiriiraatti isin argeen jira. Walumaan oolle guyyaa guutuu. Hiriira kaleessaarraa akkam gammachuu qabdu akkamitti oollee isallee uummataaf ibsaati irreecha har'aa immoo akkamitti argattan? Hiriirri kaleessa baay'ee waan nama gammachiisu ilmaan Oromoodhaa atiqqaa guddaa sheeka yookiin namoota buqqeessii osoo hin jenne warra abbaa amantiitis warri siinqeettis irratti argamanii waan barbaachisaa ta'uu goonee gammachuudhaan addaan gallee ammas qabsoon teelettuma fufti ammas argitee tokkummaa amantiidhaan gargaru warri buturiidhaaf warri rakkachaatiin hin jiranii qabsoon isaan godhaa jiran suni akka bakka hin geenyeef nuti ammoo tokkummaa kennaa nuti amantiin keenya musliima. Irreecha dhufna jechuun irreecha Oromoodha gaaddisa keenya irreen Oromoodha kallacha keenya kanaaf kabajuudhaaf. Tole gaaffiif gabaabaa naagotaniif gaaffiif deebii gabaabaa wajjin gooneef galata guddaa qabdu gama YouTube Weellisaa Addisuu Karrayyuurra yoo deemtan ni argattu. Fayyaa ta'aa guyyaa gaarii ayyaana gaarii. Ayyaana gaarii siyaa ta'u fayyaa ta'e. Irreecha keessatti. Gaafii jala bantu kuni baay'ee isinitti bareedeera. Nagaadhaa akkamisin? Istu bakka irreecha keessan akkamisin? Nagaadhaa? Mee Oromoodhaan bakka keessan jedhaa? Uummanni Oromoo martuu warri biyya alaas biyya keessatti. Itti siqee yaada manaa keetti. Bakka keessan irreecha gaarii ayyaana gaarii isiniif fakkaata. Ayyee bakka irreecha geesse. Nagaadhaa? Addanaa maaloo fuula kee irraa fuudhii xiqqoo masee haasa'e. Irreecha irreeffachuu dhuftee? Mee maqaa kee? Keetaane. Hayyee Keetaane. Akkamii hoo? Irreechi akkam ture? Bareedaadhaa? Waggaa meeqaati? 8 taate? Dhugaa moo? Bareedaadha. Irreecha aadaa Oromoo wayyaa Oromoo aadaa kee uffattee bareeddee akkanatti mul'achuu keetti gammaddee dhaamsa Oromoodhaaf maal dhaamta? Ijoollee akka keetii wayyaa aadaa uffannee fi ijoollee akka keetii Oromoo ta'anii fi afaan Oromoo sirriitti hin beekne biyya alaatti dhalatanii guddatanii fi Oromummaa keessan jaalladha. Oromummaa keessanitti guddadha. Afaan keessanis sirriitti danda'a. Afaan keessanis sirriitti danda'a. Oromummaa keessanis sirriitti jaalladha. Danda'a jettee wayyaa ta'e. Ayyee haa ta'u ayyaana gaarii fayyaa ta'a. Tole egaa kabajamtootaa fi daawwattoota YouTube kootii wanni hundinuu
akkanatti toltee bareeddee jirti. Oromoon akkasitti aadaa ishee kabajaa jirti. Ayyaanni kun ayyaana Oromoo isa jedhamaati. Kanaaf gubee naannoo kana keessatti bara 1990 Akkamiyoo? Abaana? Gaarii. Fayyaadha? Baay'ee gaarii. Irreechi akkamii? Misha. Akkasii? Maaltu haaraa? Wanni hundi baay'ee Hiriirri kalee akkam ture? baay'ee gaarii. Baay'ee gaarii. Eliyaas isa? Galatoo Ayya mane lalo ya mane ye ayya argo bada bicha abbe tudi na bubuta karumicha jette karayu kana gote duma chona rapo Aye bada bula o garmama kondale gebite garmama karango bala tamarmade de ma pantale barbade logo karayu karro garana gammadedi Parking godi mandara ke coming over the news Talaga kabajamtoota yuutuubii daawwachaa jirtan irreecha DC bifa kanaan kabajamaa jira. Kanuma dharraanu arganne obboleewwan keenya baga irreecha geessanii baay'ee bareedanii Oromoon nagaa gaafadhaame nagaa gaafadhaa Oromoon nagaa gaafadhaa Baga geessan ayyaana irreechaa baga geessan nagaa gaafadhaa baga ayyaana irreechaa kan 2020 nagaa geessan baga ayyaana irreechaan isin ga'e fayyaa baay'ee sirraa bareeda gaaddu sinitti namni dura baay'ee bareeda ayyee Oromoon baga geessan jedha geessanii maadhee akkam ture jaalala Oromoon baga geessan jedha irreechi isiniif maali irree keenya haa ta'u fayyaa ta'a yaa ijoollee koo irreecha kana adareen biyyeedha lagatai akka xaafii gottee babbachaawi baay'ee bareedanii jirtu baga irreecha geessan jedha Oromoon baga geessan jedha waan biyya keenya qabne har'a biyya namaa keessatti kabajamne bilisummaan ni dhufti qabsaan ni du'aa qabsoon itti dhufti itti dhufaa jenna. Ayyee fayyaa ta'a. Tola gaa kabajamtoota daawwattoota yuutuubii kootii yeroo ammaatti ilmaan Oromoo Oromiyaa guutuurraa asitti aadaa isaatiin akkasitti faayamee sirna irreechaa kabajaa jira. Qeerroo fi qarreen abbootiin keenya hundi osoo nafiin bifa kanaani akkasitti faayamee aadaa isaa kabajaa jira. Sanaaf ofaa taanuu aadaa keenyaan haa boonnuun dhaamsa kooti. Addaan diiganii ufii isaaniitii lafa keenya fudhatanii nus addaan diiganii baga irreecha geessan akkami irreecha kana jaallattanii baay'ee bareedaniitu aadaa keessaniif faayamtanii baay'ee sirna bareeda Oromoof dhaamsa qabdu hin danda'a. Amantiin amantii waa'ee aadaa irratti waan dubbattan kan barbaadu sani babal'isuu danda'a. Haa ta'u malee amantiin waan fedhe amantiin Oromoo amantii Oromoo kan jiru innis mataa ofii danda'ee jira. Irreechi garuu amantii miti aadaa keenya jedhan ani diddibuuf himeti baga irreecha geessan irreecha kana ammee dhaamsi jiru yoo jiraate waan aadaa kanarraas waa haasa'e kan biraan ortodoksiin yoo irreeffate waliin lolu
kuni jarana obboleewwan koo isinitti hima wanni hundumtuu Oromoo bira dhaqee kan seetanaa yeroo biraa hubii isaanii Ayyee dhaamsi jiru jira waa'ee aadaa kanarraas waa haasaa. Baga geessan baga irreecha geessan. Irreechi kun akkami? Kuni geetidha. Isaanis hin qabu maqtoodhaan akkanatti aadaa keessaniin uffannaa keessaniin faayamtanii irreecha kabajuu keessaniin baay'ee nama boonsaa. Uummata Oromoo bara dhufumaa waliin kabajna. Bahaniinaan. Haa ta'u sanaafuu rabbii waggaa har'aa immoo bilisummaadhaan nu haa ga'uu jechaa jirtu. Oromoon takkaa ofii dubbatee Faayo maal jette? warra biraatiin waa'ee beeka. Waa'ee keenya haasaa akka isaanii ergasii qaqqabee Amiin amiin amiin. Kanaaf Oromoo akkam jirtu baga irreecha geessan. kuni baay'ee koo warri Habashaa jedhu sanii Baga irreecha geessan baga geessan. kuni waaqa tokkicha waaqa tokkichatti bullaa tokkicha waaqni uuma malee uumamu waaqni tokkicha isatti amanee Oromoon erguma duri namirraa hin barre immoo kana quba qabaachuu qabna waaqumatu innis mataa isaatiin abbaa fe'e irratti nabiyyi bu'uu danda'a abbaa bokkuu kadhachaaf caachuu kan bu'e sanii erga bara saniitii qabee Oromoo waaqa tokkichatti bulaa kanuma akka beektan abbaan barbaade na gaafachuu danda'a kuni amantii miti obboleewwan koo kuni aadaadha amantii Oromoo keessaa kan aadaa hin jira kan sirbaa kan cidhaa kan gaafa waaqa kadhatanii har'a kan kadhaa waaqa kan waliin magne kan kadhaa waaqatti waan fakkaatu akkatti irra siibseen birtiin duuduu waaqan bishaan asiraa wanni Baga irreecha geessanii. ani kana caalaa wanni Oromoodhaan baga geessan jedha. waanni Baga geessan jedha Oromoodhaan. irreecha kana Baga irreecha geessani baga geessani nagaadhaa jirtu. Baga irreecha geessani. irreecha kana Oromiyaatti irreeffatu Baga geessani baga Oromiyaan keenya nu haa Baga irreecha geessani. Oromiyaan keenya nu haa Baga geessani hundinuu. kan addaan nu dhiigu yaa dhiigamu kan bishaan keenya irratti nu dhiigu yaa dhiigamu Baga irreecha geessani. Baga waliin nu kenna. Baga geessani. Baga geessani. Achinaa baamee seen tokko gara duubatti. Sin barbaada akkam deemu. Against jirra fakkaata. Akkasitti bareedaadha. Meeqa amma nama tokko nu fuulduraa qaba. Xiqqoosee gamanatti. No, akkas. Nama tokko nu fuulduraa qaba. Duraan dursee gaaffiif deebii gabaabduu gama yuutuubii kootiin waan seenaa wajjin wal qabatee aadaa keenyaa wajjin wal qabatee jirurraa waa tokko sin gaafachuu barbaada. Irreechi bara duriitti waggoota dheeraa duratti haga umurii keessanii qaqqabdanitti bifa kamiin kabajamaa ture? Amma jalqaba carraa kana naa kennuu keessaniif galatooma. Guyyaan kun guyyaa addaati nuufi keessumaa immoo biyya ambaa kan jirru Oromoonni dachaanee kunoo guyyaa eenyummaa keenya, guyyaa aadaa keenya, guyyaa galataa keenya walgeenyee akkas yeroo ayyaaneffannu xiyyeeffannaa kennitanii lammiin keenya isaanii warra biyya jiran Oromiyaa keessa warra jiran akka wal quunnamnu yaadaanis hamleedhaanis somalleen akka wal quunnamaa jirru gochuu keessaniif galatoomaan jedha. Umurii koo keessatti irreecha yeroo irreeffatamu argeen beeku maaliifi bara hacuuccaa bara Oromoon itti ari'atamaa ture dargaggoon isaa jaarsi jaartiin ari'atamaa bara turanii eenyummaan isaa bararraa mulqame ture garuu galanni qabsaa'ota Oromootiif haa ta'u har'a kun asitti biyya Oromiyaa keessa dhiisaati addunyaa guutuu irratti kan akkas bareedee arginu kuni wal'aansoo uummata Oromootiin dhufe wal'aansoo qabsaa'ota Oromoo sabboontota Oromootiin dhiigaaf lafee isaaniitiin waan dhufeefi
kabajaa guddaanii ayyaaneffanna waggaa 2-3 dura ayyaaneffataan ture as erguma Washington DC area dhufee kuni eenyummaan keenya hundeen keenya aadaan keenya amantiin keenya illee wal qabatee tokkummaan keenya akkatti jiraatu gochuudhaa fi kan geessise qabsoodha. Qabsoo Oromootaati. Qabsoo wareegama warra biyya jiran beela'anii daaranii baala mukaa nyaatanii bishaan booruu dhuganii warra jiraatantu asiin dhugee galanni isaaniif haa ta'u jedha. Jireenya koo keessatti kanan arganii ammani bu'aa wal'aansooti jechuudha nan keessa jiru argu kuni. Tola amma gabaabaadhumatti immoo biyya keessatti irreechi kun akka waggaa darbeetti uummanni kabajuu jaalala qabuu fi aadaa isaa kabajuu danda'u amma salphamaa jira. Sunas mootummaan itti godhee rakkoon adda addaa jira kanaa jiris wal qabatee mee gara fuulduraatti Oromoon aadaa isaa waan eenyummaa isaa wal qabatee jiruu fi nama eeyyama gaafachuu qaba. Tokkollee aadaan jireenyi eenyummaan namaa kennamu uumamaan waaqayyoon oromummaan kennaa miti. Amantiin oromummaa kennaa miti. Kennaa namni namaa kennu miti. Kennaa siyaasaa miti. Kennaa mootummaa tokko ittiin deeggaran miti. Kennaa uummati isaa ittiin tokkummaa isaa jiraachifatu. Aadaa fi jireenya Oromoo keessa mootummaan gabroonfata. Mootummaan koloniyaal siistemii geggeessu mootummaan nafxanya sirna keenya keessa aadaa Oromoo keessa galuunsaayyuu wanjaladha. Akka addunyaatti yeroo ilaalamu wanjaladha. Irreessi yuuneeskootti galmeeffamee aadaa beekamee jirudha. Mootummaan keessa galuunsaa kuni badiisa guddaadha. Badii guddaadha. Aadaa uummata kanaa balleessuu irratti kan xiyyeeffatedha. Eenyummaa isaa xinneessuu irratti kan xiyyeeffatedha. Yeroo baay'ee namni Oromoo tuffateedha mootummaan nafxanya. Oromoo tuffatte miti Oromoo sodaatte. Oromoo sodaate aadaan Oromoo eenyummaa isaanii mul'isa. Qullaa ta'uu isaanii mul'isa. Kanaaf seera miti Oromoon gara fuulduraattis harka alagaa, harka diinaa, harka nafxanya of keessaa baasee ofii isaatiin murteeffatee ofii isaatiin jireenya isaa jiraachuutu irra jira. Aadaan boorjarri kun akkuma jedhame har'a irreessa naqin inni namaan jedhu bori mooskii yookiin mana sagadaan naqisiin jechuuf deema. Bori wal geessee waa'ee waaqayyoo kee waaqeffachuuf hin deemin siin jechuuf deema. Waaqa ta'e amanattu aadaati geggeeffattu si murteessuuf deema. Kanaaf ammumaa kaasee Oromoon kuni waan hin baafne ta'ee karaa qaawwaan kun hundumtu akkatti cufamu gochuutu irra jira walii galee dura dhaabbachuu qaba jedheen ergaa dabarsa. Ta'uu gaaffiif deebii gabaabaa gama yuutuubii addisuu karrayyuutiin naalaattaniif galata guddaa qabdu ulfaadhaa gara fuulduraattis waan seenaa qabu waan adda addaadha. Waan tokkon jedha laa waa'ee maddoo kanatti wal geenyeen argita uummata Oromoo wal ga'e kana. Asitti Oromoon biyya alagaa biyya ambaa keessatti wal ga'ee guyyaa isaa ayyaaneffachuunsaa Itoophiyaadhaaf qaanii guddaadha. Qaanii guddaadha. Biyya isaa keessatti Oromoon yeroo aadaa isaa ayyaaneffachuu dadhabu biyya ambaa keessatti mirga argatee Oromoon keessumaa magaalaa guddittii biyya lafaa keessatti wal ga'ee akkasitti bareedinaan this is a proud for America, shame for Ethiopian regime, for Nafxanya regime. This is the power of the Oromo. Oromos are showing their power. Humna isaanii eenyummaa isaanii argisiisaa jiru. Boriillee harkan laatanii har'allee harkan kennanii gara dhufuttis harkan kennanii. Tole Dooktar Ulfaadhaa Horaa Bulaa Bayyataa. Galatooma. Abbaa Daannoo. Baga irreecha keessan. Irreechi kun akkami? Haruma. Irreecha kana akkamitti ilaalaa jirtu kaleessas bakka hiriiraa wajjinuma turre. Sagalee isaarraa amma mirkaantanii har'a hoo maal fakkaata irreechi kun? Baay'ee uummati alaa tokko ta'eera. Uummati keessaas tokkuma ta'eera jennee yaadna. Har'a immoo haala kanaan biyya keessatti kan dhorkamnee turre jirru biyya alaatti akka kanatti bilisaan qooda fudhachuu dandeenyeerra. Uummati keenyas waggaan bilisummaadhaan ni yaaffata jennee yaadna. Garuu uummati keenya amma kan gochuun irra jiraatu kana booddee harka ol qabu duwwii sun taane diina isaa morma qabuu qaba. Amma kan uummata keenya jeeqaa jiru ala hin taane warra akka hin taaneen alateetu uummata keenya balleessaa jira. Bitamtoota nu keessa jira. Qalan dorrobaa qaluu akka isaanii naatutti
haalaan bitamtuu qalu akka lagaan naatutti dhan alagaa ofirraa keessa kee wajjin hiriirtee kan uummata keenya fixaa jirtu irratti dammaquu qaba uummata keenya. Tole gaaffiif gabaabaa na wajjin gooteef galata guddaa qabdaa. Horaa bulaa. Baga irreecha geessan jirtu. Irreechi kun akkami? Baay'ee bareedaadha. Jaallattanii? Aadaadhaan faayamtanii bareeddanii jirtu. Baay'ee sinirraa bareeda. Oromoof dhaamsa maalii dabarsitu mee? Bagatti sin gayyanna. Bagattiin sin ga'eetti. Hiriirri kaleessa akkam ture? Baay'ee bareedaa ture. Irraa gammaddanii? Itti gammannee. Sanaafuu qabsoon keenya akkam ta'aa jira? Itti fufaa jira. Baay'ee cimaa jira. Fufaa jira? Cimeeras. Ati hoo maal jetta? በጣም አሪፍ ነው። ደስ ይላል። በዓሉ በጣም ከድሮ የተለየ ነው። በጣም ደስ ይላል። ወጣቱም አንድ ላይ ሲያከብር ደስ ይላል። አንቺም እንደዚህ አምሮብሻል። አመሰግናለሁ። አቶ ፈያቴ ባይ gama YouTube korraa tola gaa kabajamtoota daawwattoota Addisuu peejii Addisuu Karrayyuudha YouTube koo gubbaatti mee irreechi akkam ture? Irreecha kana akkamitti ilaalaa? Shaggaadha. Baay'ee nama gammachiisa. Jaallattanii? Gee maal jaalannoo kan kana caalu maaltu jira waaqumti akkanumatti duraanuu kuma nu haa godhu. Amiin amiin amiin. Mee Oromoo warra hidhaa jiraniifis gaa warra iddoo adda addaatti kufaa jiranii fi warra rakkoo keessa jiraniif illee waaqa kadhadhaa fi mee gabaabsaati dhaamsa qabdanis yoo jiraate dhaamaa fi. Garuu dhaamsi keenya maali? Duraanis kan akka Baqqalaa Garbaa kan akka Jawaarii ummatumaa fi waaqa amananeetti seenan. Akka himannaan isaaniittis himannaa siyaasaa akka ta'e hin beeku. Waaqumti akka isaan baasu hin kadhannaa fi akka bilisa ba'an immoo baay'ee shakkiin qabu. Haa ta'u fayyaataa sinoo dhaamsi jiru yoo jiraate? Dhaamsi nu qabnu ayyaanni baranaa ayyaana bareedaadha. Ayyaana baay'ee itti gammanne. Garaan keenyas gadda qaba akkuma gaafii amma obboleessa koo gaafatte. Yaa ta'u ani Jawaarii fi Baqqalaaf baay'een boo'u. Kan hidhame isaanii miti Oromoo hunda. Gaafa Oromoo hunda bilisa ba'e isaanis bilisa ba'u. Har'a Jawaarii fi Baqqalaan Hamzan kumaatamaan immoo Oromiyaa keessa jiru isaanoo ba'anii Oromiyaan bilisoomee jechuu miti. Borus ni dhabna. Kanaafuu qabsoon keenya kan ta'uu qabu. Aga Oromiyaa dhaabbannutti. Aga Oromiyaa dhaabbannutti deemudha. Jawaarii lamaan Jawaaris boruu ni dhama kanumaan jechuu barbaada. Dhugaadha. Hidhaa waan haaraa miti Oromoo. Waan haaraa miti. Kan duusin jira. Qabsoon keenya kan ta'u warra mana hidhaa baasu doon ta'in Oromiyaa bilisoomsu. Oromiyaa bilis fayyaa ta'e galata qabdu. Ayyee dhaamsa qabdu. Maarree baga ayyaana irreechaa kana waliin nu ga'e yeroo kanatti akkanatti bareedinaan baay'ina kanaan irree saba Oromoo irreechaa aadaa seena qabeessa kana asitti kabajuu keenya baay'ee na gammachiisa. Baga Rabbi waliin nu ga'e namoota biyya keessa jiran kan rakkoo keessa jiran kan hidhaa keessa jiran kan dararaa keessa jiran Rabbi dararaa isaanii haa baasu hidhaa keessa Rabbi isaan haa baasu. Maarree ayyaana gaarii nuuf haa ta'u galatoomaa. Ayyee horaa bulaa gama YouTube irra yoo deemtanii Addisuu Karrayyuu jettanii gaaffiif deebinaa wajjin gootaniis faaya iddoo kana jiru hundaa'uu ni argattu horaa bulaa. DJ Fikruu baga ayyaana irreechaa geesse. Baga irreecha geesse. Yeroo hedduu ga'atiin yeroo nama bohaarsituu nama bashannansiistuu DJ'dhaanii hin beekamtaa naannoo Ameerikaa kanatti cidha adda addaa sagantaa Oromoon qabu hundaa irratti iyyuu waltajjii gurguddaa artistoonni Oromoo yeroo biyyarraa dhufanis warra akka Haacaaluu fa'aa Taaddalaa Gammachuu fa'aa dabalatee Jaamboo fa'aa Nugusuu Anaas dabalatee eenyu kan dirmartuu fa'aas yeroo dhufan Shukrii fa'aa yeroo dhufan hunda isaanii wajjin waltajjii adda addaa irratti illee hirmaachaa turte har'a kunoo muuziqaa malee kophaatti dirree irratti si argadhee jechuudha. Irreecha kana akkamitti ilaalta? Baay'ee bareedaadha. Muuziqaa malee akkasitti dhaabbachuu noo? Waa miti muuziqaan hin jiru amma ofiisii deemnee. Muuziqaan hin qabda galgala. Saniifuu galgala wajjin bohaarraa jechuudha. Oromoodhaaf dhaamsa maal qabdu? Dhaamsa qabu jabaadhaa, jiraadhaa, tokkummaa keenya barbaachisaan akka tokko ta'uu qabna. Tokkummaan cimnee bilisummaa ba'uu qabna.
Mee waa'ee muuziqaa keenyarraa carraa gaariin argadhe si gaafachuudhaaf muuziqaan keenya sadarkaan amma muuziqaan Oromoo itti jiru gama qulqullina isaatiinis haa ta'u gama meeloodiidhaan gama meeseejii isaatiinis haa ta'u gama miiksingii isaatiin haa ta'u sadarkaa maaliirra jira? Muuziqaan keenya guddataa jira. Haa ta'u malee sirboota akka keessa hin jiran akkasuma wanta galiin argatan maaliif dhibbaan jiraachuu sun wal qabata bilisummaa keenya wajjin wal qabata. Yeroo baay'ee namoonni fakkeenyaaf warra yuutuubii isaanii sadarkaa guddaa ga'e irratti kan isaan gadhiisanii artistoonni hedduun sagalee bareedaa utuu qabanii hojii isaanii nama biraaturraa faayidaa argachaa jira. Gama sanaan illee dhaamsi dhaamtu yoo jiraate artistoonni yuutuubii mataa isaanii qabaatanii uummanni akkamittiin isaan sappoorti gochuu danda'u qaba. Ammas waan akkasillee aansinee jirana fakkaata ijoollee keessa diiteeliin beeku malee warri Oromoo ta'anii waan akkana aansanii waan barbaachisaadhaas nullee uummata keenya Oromoo sirba keenya muuziqaa keenya dhageeffachuu qabna bituu qabna waan akka ta'u dalaguu qabna. Jajjabeessuu baay'ee. Kanaafuu Oromoonni yeroo ammaatti yuutuubiidhaan DJ Fikruu na fuulduratti argaa jirtan kun kan inni jechaa jiru artistoota keessaniif gama yuutuubii isaanii irra deemaatii sabiskiraayibii godhaa fi viyuu isaanii ol kaasaatii artistoota keessan jabeessaa artistoonnis yuutuubii mataa keessanii qabaattanii aartii keessa sadarkaa addunyaan deemaa jiru irratti deemsisuu qabdu isiniin jedha. Anis kunoo isaa wajjiniin jira. Kunoo wajji jirraa innillee guduruu qaba gamanaa fidimee sanii fi akkasitti jirraa jechuudha. Horaa bulaa kunis gama yuutuubii koo gubbaattiin ka'a achi gubbaatti ilaaluu dandeessa. Ayya fayyaa warra boostan tole. Baga nagaan dhuftan imma. Baga nagaan nu eegdanii. Baga irreecha geessani. Baga wajjumaan waliin geenye baga birraa qabaane Oromoota tiyyaa waa bareedaadha waa baay'ee dabarsine kuni dur xiqqaa ture Oromoon hin balleessine as geessee aadaa keenya aadaa bareedaa waaqni Oromoo bakka tokkotti dhaabbatee bakka waaqa galateeffatu dukkana keessa bahee birraa asheenni gaa waa hunduun gaa as geenye jirra biyya keenyattis rakkoo hoo jiraate Oromoon ala jiru irratti naafne ni kabaja moo kan biyyaas bara ufuu bara jijjiirama ta'a as geenye jirra kana caaluu ni hojjenna. Oromoof dhaamsa maal dabarsitu? Oromoon kaayyoo qabnaa wanna barbaadnu qabnaa wanna namaa mootii kan morminu waa ufii keenya lafa keenyarra qe'ee keenyarra aadaa keenyarra qabeenya keenyarra wanna qabsoofnuu fi waa tokko xiqqaan irra jira warra garaaf bulanii kuni kana dhaabuu isaanii qe'ee isaaniirra qe'uma isaanii kutanii hoo kennanii fi wanna guddaa mootii qabsoofnii durii ani hoo guddadhuu shaggar dhaladhee kan guddadhee mana barumsaa maqaa keenya jijjiirree eenyummaa keenya jijjiirree gaallaa qimaan ballaa jedhaa nu arrabsaa guddatanii garuu gizeessanis amaaraa ixumararaa jenna mana qeessitti harkan kennine arrassi deebii deebisnaa fi biyya isaanii deemne biyya keenyarra jirra qe'ee keenyarra jirra qabsaa'uudhaa dhaabuu nurra hin jiru abdii kutachuun hin jiru. Kanaaf qabsoon keenyatti fufaa jetti jabaadhaa. Wanna barbaachisaati abbaa biyyaa abbaa irree ta'uu nurra jira. Negotiation kan jedhamu hin jiru. Ameerikaan addunyaan tuni dimokiraasii addunyaarra qabdii tokko kan jedhamudha. Garuu qawweenis lolaan Oromoon ogummaa kana dhiisaati waboos qarqaaraa bakka mana keessanii humna keessanii an lola diina keessan ofirraa lola mana namaa hin deemina mana namaa hin tuqina qe'ee keessanii hoo fudhatanii fakkeenyaaf bakka ani itti guddadhee markaatoodha abbaan kiyya gullalleetti dhaabee har'a gullallee dur bosona ture ufanii fudhatanii jiru
Oromoon hin jiru markaatoo kan jedhanii kan dhaabe Oromoodha. Hin goyyomsina Finfinneen dur shaggar Finfinnee jedhama Addis Ababaa kan jedhamu kan jiru kana qabsaatii qe'ee keessan fudhadha. Haa ta'u gaaffiif deebii gabaabaa na wajjin gootanii fi galanni keessan bilisummaa ta'uu baga nagaan dhuftanii nagaan galaan isiniin jedha ulfaadhaa. Atis nagaan gari atis ulfaadhu bilisan ni baala abdiin kutatina abdii kutachuun hin jiru. Haa ta'u nagaa ta'a. Toragaa kabajamtoota daawwattoota gama YouTube kooti warri gama YouTubeidhaan waan kana daawwattan subscribe godhaati ilaalaa daawwadhaa. YouTubein kun kan kooti kan wallisaa Addisuu Karrayyuuti. Irreecha bifa kanaan kabajamaa jira. Mee gidduutti yoo namoota arganne namoota lamaan tokko isinii dhiyeesseetiin sagantaa isa kanaa goolaba. Nama shantaman caalu namni bushooftutti irreeffatutti deddeebi'aan ture. Nama dhibbas hin ga'u. Garuu dhiitiidhaan Oromoon tokko fidu har'a miliyoonaan ta'eera. Kana jechuun immoo miliyoonatti ce'aa deema. Dhiitiidhaan immoo itti dabala malee inafu Waaqayyo ati irra nu aansi. Irreechi keenya hin badiin, aadaan keenya hin badiin, duudhaan keenya hin badiin, diinni keenya barbadaa haa ta'u, diinni keenya daaraa motoroo haa ta'u, qawween keenya haa mirgisu, waaqni gaachana nuuf haa ta'u, ijoolleen keenya nagaan jalaan nuuf haa guddattu, qeerroon keenya qarreen keenya irreen ishee haa cimu. Irreessi keenya daraaru. Daraareera Awustiraaliyaatti daraareera. Afrikaatti daraareera. Ameerikaatti daraareera. Addunyaa guutuutti nuuf haa mul'atu. Yaa Waaqayyo biyya keessatti biyyatti dhalannetti biyya akaakayyuun keenya abaabayyuun keenyatti nu gaafate kadhatee sirraa argatetti abbaan irree karaatti hambise. Yaa Waaqayyo safara dhufuuf abbaa irree kanarraa kaasiitii irreecha keenya nuu daraarsi. Nama keenya walitti wal yaadee wal arguudhaaf kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa walitti hirmatu addaan kutee yaa Waaqayyo ati immoo kana deebisitti nuufuufi. Ijoolleen keenya walaa argitu. Fardeen keenya duubamaan baate. Fardeen keenya duubamaan baate fardi daldalaa. Odaadha. Odatu raawwate yaa Waaqayyo kan odaan nu baasi oda kana jalaa nu baasi malkaaf ummanni walaa argu lafni bishaan walaa argu manni bishaan walaa argu yaa Waaqayyo nama baay'ee jira gaafadhaa hundi sitti nu dhagaye. Amiin amiin. Baga geesse. Reefu na yaadatte? Kaleessa si yaada. Tola kabajamtootaa fi daawwattoota gama YouTube Addisuu Karrayyuudha. Yeroo ammaatti irreechi Washington DCdha. Bifa kanaan kabajamaa jira. Waan peejii kanarra dhuftanii aadaa keessan eenyummaa keessan daawwattaniif galata guddaa qabdu. Yeroo biraas sagantaa adda addaadhaa bifa adda addaatiin waraabee isiniif dhiyeessuun yaada namoota akkasumas gama aadaa gama seenaa gama siyaasaatiin namoota adda addaallee gara fuulduraatti gama peejii kanaan qabadheen isiniif dhiyeessaa gama YouTube kootiin
Kanaaf wallee ani qabu hundaa'u gama kanaan Addisuu Karrayyuu ofishaal kan jedhu yoo deemtanii gama Facebook irras yoo deemtanii follow na gochuu dandeessu. Fayyaa ta'aa horaa bulaan jedha waan na daawwattaniif galatoomaa. Daqiiqaa hedduudha kan waraabee daqiiqaa 45 ga'een jira amma saniif kaarraa asumatti goolabaa gara boodaatti wanni tokko tokko yoo jiraate isiniif dhiyeessuu yaala. Osoon hin cufin dura nama tokko wajjin gaaffiif deebii goona nama tokko wajjin Dr. Guyyaa wajjin gaaffiif deebii goona waan aadaa irreechaa ilaalchisee Dr. Guyyaa wajjin gaaffiif deebii gabaabduu isaanii wajjin goona. Dhiifama Dr. Baga irreecha geessan. Ameen baga hojjemaan keenya. Akkam nagaadha? Jirtu irreechi kun akkami? Irreechi bareedduudha. Tola egaa xiqqoo madaa koraa ginoo. Akkana wayyaa. Tola egaa Dr. Irreecha kana mee irreechi Washington DC kun kan ilaalaa jirtan kun maal fakkaata? Irreechi kun bareedaadha. Sagalee keessa ol kaasaa. Sagalee ol kaasaa. Irreechi kun asitti kabajamuuf bakka kun historikaalidha. Bakka seenaa qabu. Uummata Oromoo addunyaa fuulduratti bakka addunyaan laalu kanatti bakka addunyaan daawwatu. Bakki kun bakka addaati. Bakka addaa kanarratti kabajamuun isaa immoo Oromoof ergaa guddaa qaba. Hawaasa biroofis ergaa guddaa qaba. Hawaasa laaluufis bakki kun bakka baay'ee turistiitiin daawwatamu. Kanaaf uummata Oromoof addunyaa keessatti mul'achuu agarsiisuu danda'u aadaa isaa, amantii isaa, duudhaa isaa agarsiisuu danda'u waan guddaadha. Kanaaf waan namatti tolu aduun isaas haalli isaas mijataadha. Kanaaf baay'ee bareedaadha. Tole egaa kaleessas immoo hiriira guddaa ture waan Washington DC'tti kanatti hiriira kaleessaa akkamitti ilaaltanii walumaa gala sochiin dhiheenya kanaa'u biyya alaa keessatti bifa hiriiraatiin deemaa jiru qabsoon dachaadhaan bifa qabsoo biyya keessaa wal madaaluun wal qixxaatee deemaa jira. Mee isa kanarraa walumaa gala gabaabsaati waan hiriira kaleessaa fi hamma har'aatti gama advocacyitiinis ta'ee gama milkoominuma dippiloomaasiinis ta'ee waan argamerraas akkasumas milkoomina waan kanaarraa waan takka takka. Hiriirri kan ittiin wanta katabdee waa'ee dippiloomaasii waa'ee mirga namaa falmatti gootu ittiin agarsiistu kaayyoo sana jala deemuu kee kan agarsiistu. So biyya keessaa Oromoon kan gaafatee jiru mootummaa ce'umsaa mootummaa sirrii hin taane waan aangoonsaa waan xumurameef mootummaa kana kan bakka bu'u sirna ijaarrachuuf Oromiyaa irratti waan gaafate kanaaf deeggarsa biyya alaa gaaffii biyya alaa immoo deeggarsa kana gochuuf hiriira baay'ee nama baay'eetu bahee yoo xinnaate gara nama 5,10 gaha State Departmentitti deemamee dhimma haajaa alaa irratti biyya sana faana waliigaltee waan qabaniif wanta godhan hundumaa kan daawwatan isaan waan ta'eef isaan kanarratti uummanni biyyaa maal gaafate inni alaamoo maalirratti deeggaraa isa jedhu agarsiisuuf hiriira bahame hiriira guddaadha bareedaadha. Garuu bareedinni isaa maalinni ergaa Oromoo dabarsu. Ergaan Oromoo tokkoffaa Oromoota hidhamanii mana hidhaa keessatti dararamaa jiran mootummaan sun karaa adda addaa hacuuccaa irratti geessisaa jiru mootummaa sana saaxiluudha. Karaa lammaffaa immoo mootummaa ce'umsaa ta'uu falmaa uummanni Oromootti jiru. Mootummaa ce'umsaatti ce'ee nagaan biyya sanatti tasgabbiin biyya sanatti bu'ee uummanni waliin akka jiraatu. Mootummaan akka nageenya uummataa eegu kana gochuuf hiriira bahame waan ta'eef hiriira baay'ee bareedaadha. Hawaasa adda addaa dhufee Washington DC'tti isteetii gara Minnesota, Atlanta, Georgia, all states in America kanarraa dhufaniiru. Ergaa keenyas abbaa himuutti qabnu himneerra. Himuu qofaa miti deebii sammaa arganne qabna. So deebii positive ta'e uummata keenyaaf onnachiisu uummata keenyaaf ergaa jabaa kennu isa kanas himannee galle himachuu duwwaa continuously itti deema. Kun Oromoof waa'ee dippiloomaasii waa'ee walitti dhufeenya Oromoof saba biraa fakkeenyaaf saba baay'eetu kaleessa ture kan akka Walaayittaa, Sidaamaa, Samoon Tigreellee ta'anii jiru. So saba kana biratti Oromoon waan himachuu qabu himee sabni kunis immoo akka Oromoo gaaffii qabu waan qabuufi gaaffii gara wal fakkaataa kana walii wajjiniin akka dhiyeesse isa dhimma mirga namaati keessumaa dhiittaa mirga namaati hidhaa ajjeechaa dararaa gudeedaa nama cabsuu mana nama buqqisuu qeerraa nama buqqisuu lafarra nama buqqisuu isa kanarratti Oromoon himateera. Himannaa kana immoo ormillee Oromoo gargaaree himeera. Kanaaf ergaa jabaadha.
baay'ee biyya kanatti akka Oromoo kanatti bahee ishuu tokko uummanni dhaabatee himachuu is really big issue kanadha Oromoon Irreechaa kaleessa. Tola gaammee walumaa galatti qabsoon qeerroo fi qarreen biyya keessatti geggeessaa jiran fakkeenyaaf gama tokkoon irreechi akka hin kabajamneef mootummaan gama yuuniskootti irreechi kun kabaja galmaa'ee jira. Sanaaf mootummaan immoo deebi'ee gama aadaa kana keessa harka galfachuun bor amantiidhuma warra kaaniif iyyuu sodaan ta'u bifa amma deemaa jiru. Mootummaa sana jechuun baay'ee mootummaa kashalabbeeti. Kashalabbeen wanta ishii baasuuf hin baasne yeroo sanaaf waan ishii fayyadutti fakkaata malee egereensaa miidhaansaa maalirra geessuu hin qabu. Maaliif irreechaan har'a aadaa Oromoo irra darbee internationally UNESCO irratti galmaa'eera. UNESCO irratti galmaa'e jechaan intangible cultures in the United Nations scientific community kan jedhu irratti galmaa'e kana yeroo itti bubbu'aa deemtu mootummaa sana digireed gochaa deema. Ikonoomikaalii akka miidhaman dhagahamti isaanii akka gad deebi'u. Maaliif irreechi yeroo UNESCO irratti galmaa'u jechuun waan inni agarsiisu sabni kun aadaa addunyaa keessaa aadaa tokko kana mootummaan sun waggaa 4 bara pirotestiin tureyyuu Oromoon piisfuulii Finfinnee keessattis Bishoftuttis bara du'ellee nagaan kabajee gale. Barreen gaddaa uummata miliyoona meeqa ta'utu magaalaa Finfinnee seenee kabajee bade. So mootummaan kun sababa miidhaa uummata kanarra gahaa jiru hin agarsiisa. So gabaabatti yoo sitti mootummaan sun jechaan mootummaa adurree ibidda biratti yoo qabdu ibidda afuufti. Itti afuufti. Yeroo itti afuufti ibiddi sun ishii guba malee ishiirraan qabbanaa'u. So mootummaan sun adurree ibidda biratti qabamtee jechaadha. Ufumaatiif cinqaa jirti. Garatti hiitti wallaalte. Nagaa buusee nagaa argatee uummata sana faana tasgabbaa'ee jiraachuu otoo danda'u uummata sana dhorkuun hidhuun dararuun yaaddessuun mootummaa sana bu'aa hin qabu. Mootummaan suni mootummaa namoota doofaan ajajamaa akka jiru agarsiisa jechaadha. Kuni isaaf iyyuu piroomooshinii ture. Otoo itti beeka ta'e itti fayyadama. Oromootiin itti fayyadame dhimma irreechaa kana yeroo kabajatu aadaa isaa yeroo mul'isu UNESCO irratti galmaa'ee jira. Ufumaa galmaa'amee ture waan galmaa'e kana duubatti deebisuu yaaluun mootummaa sana tokkoffaa hin miidha dippiloomaatikaali, ikoonoomikaali. Fudhatama isaa hin balleessa. Maaliif akka hacuucaa jiru uf saaxilaa jiraachaa. Isaan egaa amma kan isaan akka yaadaatti ibsaa jiranii dhibee kanaanis wal qabatee dhaabbilee dheelan mirga namaatiif warra falmanis gamanumaan seera tolfachuudhaan ugura adda addaa geggeessaa jira jechuudha. Kunoo haga yoomiitti itti fufa. Fakkeenyaaf waggaa 27 fi hidhaniis miila irraa ciraniis waan barbaadan godhaniis ukkaamsaniis hin dandeenye isa kana bifuma sanaan deebi'anii bifa sanarra caaluun bifa sanaan deemuun isaanii kun itti fakkaachuu danda'a. Mootummaan kun haala amma gochaa jiru na baasa jedhee yookiin gorsitootatti dogoggorsi warra mootummaa sana gorsutu irraa kaachise akka mootummaatti saban loltu saban loltu sabatti buutu waan saba sana barbaachisu guutuu sirraa eegama. Bajata kan baasamu imaammata kan baasu rakkoo hawaasa keessa jiru mootummaan sabatti bu'e. Mootummaan saba tokkotti bu'e, aadaatti bu'e, amantaatti bu'e, siyaasa isaatti bu'e hin jiraatu. Tole walumaa galatti mee gabaabsaatii qeerroo bilisummaa Oromootiif akkasumas waraana bilisummaa Oromootiif warra goleewwan Oromiyaa adda addaa keessatti qabsoo geggeessaa jiranii fi dhaamsa qabdan akkasumas warra mana hidhaa keessa jiraniif illee dhaamsa qabdan yoo jiraate. Ani Oromoon bakka afuritti dhaamsa qaba. Tokko uummata Oromoo walii galaaf. Uummanni Oromoo uummanni amma kanaa ga'u addunyaa irratti amma kanaa baay'atu. Dhimma tokkoof uummata dhaabatedha. Dhimma dhaabattan kanaaf jabaadhaa itti fufaa galma ni geessu waa yaadanii isa lammaffaa Oromoo mana hidhaa jiru. Uummata jabaadha. Uummata haamilee isaanii cabuu hin dandeenye. Hin cabu. Akka hin cabne immoo arganiiru. Eenyutti nama Oromoon mana hidhaa hin argine hin jiru waan ta'eef hundumtuu argeera bakka isaatti amma ammasaatti. So hidhaanii duubatti kaayyoo sana deebisuu hin danda'u. Arganiiru warri hidhaniyyuu isaanuu itti miidhamanii namayyuu itti jijjiiramanii argameera. So isaan kana warri mana hidhaa jabaadhaa uummanni keessa sin wajjiniin jira, sinin eegaa jira, sinin deeggaraa jira. Amma sin baataniif qabsootti finiinsaa jira isa jedhuun itti fufuu barbaada.
Sadaffaan qeerroo bilisummaa Oromoo. Qeerroon bilisummaa Oromoo waggaa ijaarame kaase 2005 tti kaase amma yoonaatti qabsoonni gaggeessaa jiru qabsoo nagaati. Qabsoo nagaa kana keessatti gaaf tokko warra isa basaasanii olii gad deemanii odeeffannoon taanii beessaniyyuu takka gaaddisa irraa baala irraan kaase. So baala irraa gaaddisa irraan kaasne waan ta'eef ammas qabsoo nagaa sana akkuma jalqabeetti qeerroo bilisummaa Oromoo galmaan gahuu qaba. Galmaan gahuu gaheera moggaarra geessisee xumura gaheera xumuruu qaba. Kan dhumaa woboodha. Wakii gochaa baasu. Yaa wobooni wanti inni gochuu qabu itti jira. Hunda godhachaa jira. Oromoorraa gargaarsa guddaa argateera. Oromoon gargaaraa jira amma. Isa duri woboo namni hin jiru fayyadu har'a akka jiruyyuu walalootiin sirbaanu gochaanu jechaanu adeemsaan agarsiisaa jira. Woboonis cimaa jira. Jabaadhaa uummanni Oromoo sin duukaa jira. Tolle kabajamoo Dr. Dassaalany guyyoodhaa gaaffiif deebii guddaa na wajjin gootaniif galanni keessan bilisummaa ta'u ulfaadhaa gama YouTube gootii yeroo yoo deemtanii waan kana ilaaltanii subscribe gochuudhaan hordofuu dandeessu. Tolle kabajamtootaa fi daawwattoota yeroo ammaatti gama YouTube hiikoo gubbaatti dhuftanii daawwachaa jirtan waliif qoodaa aadaa keessan daawwadhaa keessumoota adda addaa qabadhee isiniif dhiyaachuun yaada amma sagantaa isa xumuraarra jirra irreeffachaa jiru. Baay'ee bareeddu baga irreecha geessani. Baga geessani. Nagaadhaa akkam jirtu? Ayyee. Akkam jirtan nagaadhaa? Baga irreecha geessani. Baga irreecha geessani. Ayyee fayyaa ta'a. Tolagaa yeroo ammaatti uummanni Oromoo naannoo Washington DC fi naannoo isaatti argamu bifa ho'aa ta'een bifa baay'ee nama gammachiisuun aadaasaa akkasitti irreeffachaa jira. Yerootti mootummaan uummata biyya keessaa hugguraa jirutti biyya guddoo kana keessatti immoo Oromoo walitti qabamee bifa kanaan biyya ambaa keessatti aadaasaa bifa ho'aa ta'een kabajachuunsaa baay'ee nama boonsa. Dula baay'ee jira obboleessi abbaa manaa ko dula maa biraa jedhanii inni gaanaan jedhe gaafa ennaan dilliitiin qodaan maaloon jedhe. Baga irreecha geessani baga geessani baga geessani baay'ee isinitti bareedeera baga geessani baga geessani Oromoodhaan maal jettu? Bilisoomaa. Fuula kee beekama dhossite moo aduuf jetteeti? Akkas kan jedhamu aduuf. Aduudhaaf? Tolle dhaamsa qabdaa Oromoodhaaf? Oromoodhaaf eeyyee. Haa ta'u dhaamsa kee dabarsiif. Barree 2021 kan gammachuu kan milkii nuuf haa ta'u. Kan bilisummaa nuuf haa ta'u. Kan bilisummaa nuuf haa ta'u Oromoo koo jedhan. Fayyaa ta'e ulfaadhu. Tole isinoo dhaamsi keessan maali irreecha kanarratti? Bilisummaan jedhama Tilaantaarraan dhufe. Ayyee baga nagaan dhufe. Guddoo galatoomi uummanni Oromoo jabaadhaa qabsoo nu barbaachisa jabeenya nu barbaachisa cichoomina nu barbaachisa halkaniif guyyaa irratti hojjechuu nu barbaachisa wareegama hedduu nu kaffalchiisuu danda'a garuu hamma mootummaa kana funyaan hin gannutti irraa dhaabbachuu hin qabnu halkaniif guyyaa hojjechuu qabna wareegama baatu abbaa fe'e kaffallee mootummaa kana ofirraa kaasuu qabna guddoo galatoomi akkasuma. Haa ta'u fayyaa ta'e gaaffiif deebinaa laattee ulfaadhu. Akkasitti eeyyee kan waliin Tolagaa kunoo gaadisiin kanatti akkanatti Oromoodhaan faayamee dirree kana keessa guutuutti kan argaa jirtanii ilmaan Oromooti. Xiqqaan hin hafne guddaan hin hafne manatti bifa kanaan irreechi kabajamaa jira. Sanaafuu irreecha gaarii irreechi illee keenya ilmaan Oromoo baga gammaddanii jabaadhaa warra hidhames qabsoodhaan dhiigsifannaa Oromiyaas shakkii tokko malee Oromiyaanis dhiiga ilmaan isheetiin ni bilisoomti. Horaa bulaan isiniin jedhaa sagantaa koo guyyaa irraa asirratti goolabeeraa yeroo adda addaa namoota adda addaadhaa bifa adda addaatiin gama YouTube kootti afeeree isiniif dhiyeessuuf yaalii nan godhaa ulfaadhaa horaa bulaa nagaatti.